حديث دبنو كان نبي ربي نجا رحمن رتي أجرات وجان كان يارد شملتن كان شيطان هن أبارنا يوكا هن رب سيناجو مالك سبب نيو إسا أبارتن يوكا عرب سيتن جينو ماتا أني هورت نيقودتا يوكا ألفاتاتا منا كيتر قداتا أماس نيبون إدى أبارتن بسم الله جا مقارب بيجا وقاسن تكينيا كيسا وان برر يوكا تساقرتا تنافو نبي ربي نجا رحمن رتي أجراتو فكينيا أدا كان شيطان سلبس يوكا تكيسو في akkamitti guutumatti qaceelcha yookaan qixxee keenyarraa akka fagaatu yookaan darbamu nuu kannee jira. Fakkeenyaaf akkana jedhe yeroo namoonni mana isaanii seenan yoo maqaa rabbii yaaman ammaas yeroo nyaataaf ta'an yoo maqaa rabbii yaaman yoggaa san shayxaanni jala deemtuu isaatiin yookaan ibliisni guddaan ibliisota kaaniin akki jedhuun bootaa edena itti dabarsitanii fi nyaataa isin qabdan yookaan bakki qubattanii fi nyaanniin isin jiru ja'an. Ammaas nabi rabbi nagayaan rahman irratti haa jiraatu akki jedhe yeroo namoonni mana isaanii seenan osoo maqaa Allaha hin yaamin shayxaanni ibliisota isaatiin akki jedhuun edena iddoo bultan harkattan ammaas soorata yookaan nyaata edena harkattan ja'an. Nabiyyi rabbii nagayaan rahman irratti haa jiraatu akki ja'an yeroo nuti beerran yookaan jaartolee teenyatti hidhaamnu yookaan yeroo tokkoon keenyatti dhihaannu bismillah haa jennu maqaa rabbii haa yaamnu yaa rabbii keenya shayxaana irraa nutiis ammaas waan nuuf kennitu irraa hiistiis yookaan fageesse haa jennu rabbiin qulqullaa'e jechuun kiyya yaanni kee kana ta'uu yeroonii fi jaartii yookaan beerran keessanitti dhiyaattan kana booda waa'ee karoora shayxaanaa quba qabaattanii du'aa'ii kana godhachuu qabda. Nabiin rabbii nagayaa rahman irratti haa jiraatu akki jaan yoo du'aa'ii san godhattan yeroo sanitti yoo mucaa argattan yookaan haati mana keetii garatti qabatte yookaan yoo du'aa'ii sanii fi gara qabachuun ilmoodhaa wal qunnaman nabiin rabbii nagayaa rahman irratti haa jiraatu akki jee shayxaanni mucaa yookaan ilmoo san miidhuu hin danda'u. Tanaaf bismillah jechuudhaan osoo haadha manaatti hin dhiyaanne Allah subhaanahu wa ta'aalaa kadhachuudhaan hoggaa san shayxaanni ilmoo teessanirraa yookaan teessan keessaa qooda takka hin qabu. Ni beektaa yoonii fi nuti bismillah achitti daleeyne niin beeka kun waan baramee jiru. Ammaas yaada akkanaa jira yoonii fi teephii taphachiisuu ni beektaa mi teephii garuu amma teephii hin qabnu yoonii fi MP3 taphachiisu yookaan yoonii fi qura'aana mana keessatti itti bane sagalee guddoon qara'ame shayxaanni ni fagaata garuu mataa keetiin qara'uu qabda. Audiyoo qofa itti banuu gahaa miti dhaqasuu qabdaas garuu kunis gahaa miti ati mataa keetiin qara'uun si barbaachisa maaliif manarraa shayxaana qulqulleessuu qofaa miti arraba keetiis onnee teetis qura'aana qara'uun qulqulleessuu qabda. Ammaas maqaa rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qara'uudhaan qulqulleessuu qabda. Wanni rasuulli rabbii nagayaa rahman irratti haa jiraatu keessaafuu jeef ni beektaa keessaafuu suuratul baqaraa fakkeenya akka jee nabiin rabbii nagayaa rahman irratti haa jiraatu mana keessan qabritti yookaan bollatti hin jijjiirina maaliif jennaan dhugatti shayxaanni ni fiiga yookaan ni dhabama mana suuratul baqaraan keessatti qaraame keessaa jira shayxaanni mana san keessaa ni baqata yookaan bootaa hin qabu suuraa dheeraa filachuudhaan qura'aana keessaa qaraata hoggaasan shayxaanni mana keetiraa ni dhabama ammaas ni baqata. Nabiin rabbii nagayaa rahman irratti haa jiraatu akki jee keessattuu aayatul kursiyyii qara'uudhaan jira akka abaa hureeraa rabbiin isarraa haa jaalatu akka odeessetti keessattuu namnummaa fadheehu dhuma suuraa baqaraa irraa aayata lamaan qaree isaaf geesse halkan san isa irraa ni tiisise akka Naumaan ibnu Bashir odeessetti ni beektaa inni kan jalqabuun maqaa Allaha subhaanahu wa ta'aalaa dha'uudhaanii fi onnee teetis maqaa rabbiitiin guutuudhaan ammaas Allaha yaadachuudhaan hoggaasan shayxaanni onnee tee keessatti qubsuma yookaan iddoo hin qabu yaada kee guutuudhaan Allah subhaanahu wa ta'aalaa yaadachuudhaan garuu yaada keetiin akkana jechuudhaan Allah subhaanahu wa ta'aalaa akkamittiin beekumsaa wajjin gammachiisa akkamittiin isee gadda ni beektaa lubbuu tee if kennuudhaan waan gaarii dalaguu fi Allah subhaanahu wa ta'aalaa gammachiisuudhaan kun hundinuu shayxaanni akka jiruu tee keessaa fi yaada kee keessa hin teenye godha shayxaanaaf akka mana hin goone jiruu tee keessattis akka mana hin gooneef yoonii fi iddoo yookaan bootaa san gooteef bootaa yookaan iddoo san ni qabata sababni isaa wanni inni ilaalu kana waan ta'eef yoonii fi onnee tee keessatti iddoo san hin kanniniif yaada kee keessattis mana kee keessattis warra kee keessattis yoonii fi hin kanniniif shayxaanni mana kee keessattis iddoo yookaan bootaa hin qabu. Tanaaf Allah subhaanahu wa ta'aalaa akka isarraa nutiisu